Pope Francis namni lammii Argentina waldaa Kaatolikii Roomaa geggeessaa turan kaleessa dhukkuba istrookii rukutamuun waggaa 88ffaa isaaniitti boqochuun isaanii ni yaadatama. Namni sodomotaa jajjabeessaa turee fi waldaa Kaatolikii Vaatikaan keessatti akka wal fuudhaniif jajjabeessaa turan kun sanbata fuula keenya dura jiru sirni awwaalcha isaanii akka raawwatamu Vaatikaan beeksiftee jirti. Bal'ina isaa isin biraan geenya. Jibuutiinis Itoophiyaa irratti tarkaanfii fudhachuu jalqabde. Lammiileen Itoophiyaa hedduun kan keessa jiraatan biyya ollaa keenyaa shira Ingilizootaa fi Gibxiitiin nurraa citte Jibuutiin lammiilee Itoophiyaa of keessaa ari'aa jiraachuun dhaga'ameera. Imbaasiin Itoophiyaa achitti argamu waliin mari'atee furmaata kennuuf yaalus diddeetti. Fuulduratti maaltu ta'innaa bal'ina isaa isin biraan geenya. Nagaaf jaalalli Waaqayyoo ardii jirtan maratti sinaa qaqqabu daawwattoota keenya. Odeessa wayitawaa yeroo kanaaf siniif qindeeffannee qabannee dhiyaanneerraa hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii Kiristiyaan Miidiyaatti kan dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sana fuulduratti isinii dhufu haala tokko gadi tuquun ol kan jettu rakkaadhaa like share commentis godhaa. Yeroo kana gootanii kaasee yeroo hundumaa oduuwwan haaraan wayita gadhiifaman dafanii akka isin qaqqabu baniif isin gargaara. Kallattiidhaan gara oduu keenyaatti wal wajjin dabarru. Video kana like gochuudhaan jalqabaa. Sodoomni wal fuudhuu danda'u sodoomota ofirraa dhiibuu hin qabnu isaanis ijoolleedhuma Waaqayyooti jechuun sodoomota jajjabeessaa turan Pope Francis gaggeessaa fi Phaaphaasiin waldaa Kaatolikii Roomaa Vaatikaan. Kana malees amantiiwwan addunyaarra jiran gaggeessitoota isaanii marayyuu walitti qabuudhaan tokkummaa amantaa maqaa jedhuun amantaa addunyaa kanaa tokko gochuuf dhamaa turan. Yeroo tokko immoo fannoo Yesuus gadi garagalchanii godhataniiru. Kana malees mallattoowwan Illuuminaatii fi lakkoofsa 666 agarsiisaa turan dursaan mana amantaa kun. Kanarraa ka'uunis waldoonni Kaatolikii Itoophiyaa fi Afrikaa walgahii inni geggeessuu fi irratti hirmaaturraa baqataa balaaleffataas turan. Akka addunyaattis ergamaa fi hojjetaa ilmaan dukkanaa jedhamaa tureera Pope Francis. Amma garuu dhukkuba istirookiin waggaa 88ffaa isaaniitti kaleessa du'aniiru. Odeeffannoo amma baheen ammoo reenfi Pope Francis gara bataskaana qulqulluu Piiter Baasiilikaatti geeffamuuf akka jiru ibsamee jira. Hanga sirni awwaalcha isaanii sanbata dhufu gaggeeffamuttis achuma akka turu ibsameera. Amma reenfi isaanii mana waggoota 12f keessa jiraatan Saanta Maartaa jedhamu keessa kaa'ameera. Vaatikaan suuraa reenfa isaanii maxxansuun uummataafis agarsiisaniiru. Tiraampii fi Maakiroon sirna awwaalchaa Pope Francis irratti akka argaman ibsameera. Dabalataan pireezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zelenskiin sirna awwaalcha isaanii irratti akka argamanii fi imala isaaniif Roomiif qophiitti akka jiran ibsameera. Pope Francis akkamitti haala hamaa keessatti abdii akka namaaf kennan beeku jechuudhaan Zelenskiin waa'ee Pope Francis dubbatee jira. Biyyi ollaa Itoophiyaa taatee fi dur daangaa Itoophiyaa keessatti argamtu Jibuutiin lammiilee biyyoota alaa biyya ishee keessatti argaman ari'uu fida. Mootummaan Jibuutii yeroo kana lammiileen biyya alaa heeyyama malee Jibuutii keessa jiraatan biyyatti akka gadhiisan ajaja dabarsaniiru. Maarree kanumarraa ka'uudhaan imbaasiin Itoophiyaa biyyattiitti argamu akeekkachiisi kun ji'a 3f akka achi siquu gaafatus kufaa taasisee jira mootummaan Jibuutii. Lammiilee miiliyoona 1 hin guunne kan qabdu Jibuutiin hatattamaan lammiileen biyyoota biroo biyya koo gadhiisaa jedhaa jirti. Imbaasiin Itoophiyaa Jibuutii jiru murtee mootummaan Jibuutii dabarsee hordofee yeroon kenname ji'oota 3f akka dheeratu aangaa'ota biyyattii waliin dubbate akka ture ibsa baaseen beekseera. Haa ta'u malee aangaa'onni Jibuutii lammiileen alaa hanga caamsaa 2 biyya kanaa akka ba'an yeroon kenname biyya kamiinuu ilaalcha keessa galchuun kan fooyyeffamu miti deebii jedhu kennuudhaan ibseera. Jibuutii lammiileen biyya alaa heeyyama jireenyaa malee seeraan alaa daangaa ishee keessa jiraatan eebilaa 3 hanga caamsaa 2tti biyya ishee gadhiisanii hin ba'an yoo ta'e poolisiidhaan qabdee akka deebiftu beeksiftee turte. Yeroo kenname keessatti fedhaan gara dhufanitti akka deebifaman yoo ta'uudha baate ammoo
humna poolisiitiin biyya dhufanitti akka deebi'an godhama jechuun ejjennoo mootummaan Jibuutii qabatee imbaasiin Itoophiyaa ibseera. Biyya baqattoonni Itoophiyaa hedduun haala adda addaan keessa jiraatan kun akka itti jiran sirreeffachuuf yeroon kenname gahaa waan hin taaneef qondaalonni imbaasichaa wiixata darbee aangaa'ota ministeera dhimma biyya keessaa waliin dubbachuu ibseera. Kanneen eeyyama jireenyaa hin qabne hedduu waan ta'aniif ijoolleen namoota barnoota irra jiran barnoota akka addaan hin kunne daldaaltonni meeshaalee isaanii dafanii akka gurguratan namoota bakka adda addaa dalaganii fi miindaan hin kaffalamne akka miindaa argataniif warra dhimma mana murtii qaban kaasuun yeroon itti gara biyyaa galan yoo xiqqaate ji'a 3 hadheeratu jechuun gaafachuu imbaasiin Itoophiyaa ibseera. Deebiin aangaa'ota Jibuutii irraa argame yeroon kenname biyya kamiinuu ilaalcha keessa galchuun kan fooyyeffamu miti kan jedhu ta'uu ibseera. Dabalataan abbootiin daldala heeyyama hin qabne haalli itti qabeenya itti horatan kan qoratamu akka ta'ee fi abbootiin daldalaa heeyyama jireenyaa hin qaban ta'e hanga heeyyama argatanitti manni daldala isaanii adaraan akka eegamuuf ibsameera. Dhaabbileen miindaa hojjetootaa osoo hin kaffaliin kuusan yoo jiraatanis dafanii akka kaffalan qajeelfamni akka ba'u aangaa'onni kun ibsuu imbaasichi beekseera. Kanneen mana murtii irraa dhimma qaban ragaa imbaasichi dhiyeessuunis dhimmi isaanii saffisaan akka ilaalamu akka godhamus ibsameera. Bu'uuruma kanaan imbaasichi namoota mana murtii irraa haajaa qabaniin ragaa keessan kottaa dhiyeessaa jedhee jira. Utuu jennu lammiileen Itoophiyaa biyyoota addunyaa kana keessaa kam keessaa baay'inaan jiraatu. Akka gabaasaa baankiin addunyaa bara 2023tti baaseen baay'inni uummata Itoophiyaa gara miiliyoona 126 shanii ol darbeera. Baay'ina uummataa kanaan Afrikaa irraa Naayijeriyaatti aantee sadarkaa lammaffaa irratti kan argamtu Itoophiyaan biyyoota dinagdeen isaanii saffisaan guddachaa jiru keessaa tokko ta'uu ibseera. Haa ta'u malee galiin waliigalaa namni tokko argatu haalli qabatamaa jireenya hawaasaa biyyattiin biyyoota hiyyeeyyii bara 2025tti lammiileen biyyattii galii gadaanaa qaban keessatti heeramteetti. Kanaafis lammiileen ishee hedduun carraa dinagdee fi sadarkaa jireenyaa fooyya'aa barbaaduuf gara biyyoota ollaa fi birootti godaanu. Lammiileen Itoophiyaa miiliyoona 2 hanga 3 ta'an biyya hambaa keessumaa biyyoota akka Ameerikaa kaabaa, Awurooppaa fi baha giddu galeessaatti godaananii jiraatu. Waggoottan 5 darban keessa immoo sababa haala qaqqaala'insa jireenyaatiin siyaasa biyyattii waraanaa fi rakkoo uumamaa akka hongee fi kanneen biroo dabalatee lakkoofsi namoota Itoophiyaa irraa gara biyyoota birootti godaananii hedduu dabaleera. Waraana Tigraay kaaba Itoophiyaatti mudateen qofaa namoonni miiliyoona 2 ol qe'ee isaanii irraa buqqa'uun deeggarsa namoomaaf deebisanii ijaaruuf deeggarsi tilmaamaan hanga doolaara biiliyoona 20 ta'ee barbaachiseera. Lakkoofsi godaantota Itoophiyaa karaa seera qabeessaas ta'ee seeraan alaa godaanan yeroo gara yerootti dabalaa deemuun biyyattiin madda godaantota hedduu biyyoota Afrikaa keessaa ishee tokko ta'uu dandeesseetti. Akka ragaan ministeera dinagdee fi hawaasummaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii irraa argame agarsiisutti biyyoonni sadarkaa olaanaan lammiileen Itoophiyaa keessa jiraatan haala kanatti aanuunidha. Tokkoffaa irratti Saawud Arabiyaati. Waggoota 2 darban keessaa godaansi Itoophiyaa irraa gara baha giddu galeessaatti taasifamu hedduu dabaleera. Lammiileen Itoophiyaa 750,050tti tilmaamaman Saawud Arabiyaa keessa jiraatu. Akka gabaasaa dhaabbanni godaantota addunyaa bara 2022tti baasetti lammiileen Itoophiyaa gara 750,050 ta'an Saawud Arabiyaa keessa jiraachaa akka jiranii fi kanneen keessaa dhibbentaa 60 yookaan gara 450,000 ol kan ta'an seeraan alaa gara biyyattii kan seenanidha. Haa ta'u malee dallaalotni godaantota Itoophiyaa bidiruu balaa hamaaf nama saaxiluun gara Yemen galoo galaana Adeenii fi galaana Diimaatiin godaansisuun gara Saawudii biyyoota Arabaatti godaansisu. Haala kana keessatti haleellaan daangaa irratti raawwatamu dararaan sababa eeyyama jireenyaa dhabuu hidhaa fi jumlaan biyyaa ari'atamuun lammiilee irra ga'u guddaadha. Lammiileen haala sanaan rakkoo keessa galanii fi gara Itoophiyaa galuu barbaadan deebifamaa waan turaniif haala walxaxaa fi seeraan galmaa'ee hin jirre keessatti lakkoofsi lammiilee Itoophiyaa Saawud Arabiyaa jiraatanii hanga kana jedhanii ibsuun ni rakkisa. Saawudiin biyya damee hojii ijaarsaa, hojii mana keessaa fi daldala irratti carraa hojii bal'aa qabdu waan taateef lammiileen Itoophiyaa hedduun carraa hojii kana argachuuf gara Saawud Arabiyaatti godaanu. Kana malees barattoonni Itoophiyaa baay'inaan
yuunivarsiitiiwwan Saawud Arabiyaa keessatti barachaa jiru. Haa ta'u malee qormaanni akka haala hojii rakkisaa, eegumsi seeraa dhabuu fi fakkeenyota fayyadama godaantota Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaa keessa jiraniif yaaddoo ijoo ta'an itti fufaniiru. Dhimmoonni kunneen dhaabbilee mirga namummaatiin kan ibsaman yoo ta'u, Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaa keessatti qaamoleen imaammata baasan xiyyeeffannoo ta'anii itti fufanii jiru. Lammaffaan Ameerikaa. Ameerikaan godaantota Itoophiyaa 400,000 fi 60,000tti tilmaamaman kan qabdu yoo ta'u, lammiileen Itoophiyaa hedduun barnootaaf gara Ameerikaa kan deeman biyyattiin barattoota lammiilee Itoophiyaa barnoota olaanoo hordofan baay'inaan kan keessa jiraatanidha. Dabalataanis Ameerikaan hawaasa diyaaspooraa Itoophiyaa dhaloota hedduu kan qabdu, guddachaa jiru kan qabdu yoo ta'u, lammiileen Itoophiyaa hedduun dameelee adda addaa kanneen akka eegumsa fayyaa, teekinooloojii fi faayinaansii dabalatee dameelee adda addaa irratti hojjetu. Magaalonni beekamoon baay'ina uummata Itoophiyaa guddaa ta'e qaban Waashingten DC, Los Angeles fi Minneapolis, Dallas, Seattle fa'i. Magaalonni kunneen akka wiirtuu godaantota Itoophiyaa fi hiddi dhaloota isaanii Itoophiyaa ta'e akkasumallee godaantota biyyoota biroo irraa dhufaniif walta'iinsa lammiileen biyyattii magaalota fakkeenya wal danda'uu fi giddugala wal jijjiirraa aadaa hawaasaa ta'anii tajaajilaa jiru. Keessumaa jaarraa 20ffaa irraa eegalee rakkoo siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaatiin lakkoofsi godaantotaa kun dabalaa dhufee yoo ta'u, biyyattii keessatti gama humna namaa fi garaagarummaa aadaa Ameerikaa keessatti gumaachi godaantotaa olaanaadha. Haa ta'u malee amma Ameerikaan imaammata seera godaantotaa dhorkuun cimsaa jirti. Sadaffaa irratti biyyi addunyaarraa lammiileen Itoophiyaa baay'inaan keessatti argaman Emireetota Arabaa Gamtoomanidha. Akkuma kan Saawudii lakkoofsi lammiilee Itoophiyaa Emireetota Araba Gamtoomanii keessa jiraatan ragaa qabatamaan lafa taa'ee jiraachuu baatus akka tilmaamaan dhaabbilee godaantonni idil addunyaa baasanitti lammiileen Itoophiyaa 200,000 olitti tilmaamaman United Arab Emirates keessa jiraatu. Godaantota kana keessaa harki guddaan damee hojii tajaajila biyya keessaa, ijaarsa, daldala, gurgurtaa fi keessummeessitoota dabalatee industirii adda addaa keessatti carraa hojii kana fayyadamuuf gara Emireetota Arabaa Gamtoomanii kan godaanan. Kana malees barattoota Itoophiyaa hedduun yuunivarsiitiiwwan Emireetota Arabaa Gamtoomanii yookaan United Arab Emirates keessatti barataa jiru. Godaantonni Itoophiyaa United Arab Emirates keessa jiraatan akkuma kanneen biroo naannawaa baha giddu galeessaa jiraatanii qormaata adda addaaf saaxilamu. Kanneen keessaa iyyama jireenyaa, mirgaa fi eegumsaa baqataa kabajuu dhabuu dabalatee hidhaa fi dararaa adda addaaf kanneen saaxilaman hedduudha. Biyyoota addunyaa keessaa lammiileen Itoophiyaa baay'inaan kan keessa jiraataniin sadarkaa arfaffaarra kan jirtu biyya Israa'elidha. Godaantota Itoophiyaa 170,070tti tilmaamamantu Israa'el keessa jiraata. Lammiileen Itoophiyaa hedduun damee ijaarsaa fi hojii manaa keessaa irratti hojii argachuuf gara Israa'elitti godaanu. Biyyattiin barattoota lammiilee Itoophiyaa hedduun yuunivarsiitiiwwan Israa'el keessatti barataniifis bakka jireenyaa taatee jirti. Kana malees lammiileen Itoophiyaa hidda sanyii Yihuudaa kan maddi isaanii Israa'el irraa ta'uu himatan hedduun karaa seera qabeessaa fi seera qabeessa hin taaneen Israa'elitti godaananiiru. Keessumaa waraanni mootummaa Itoophiyaa fi humnoota naannoo Tigraay gidduutti ka'ee gara naannoo Amaaraatti wayita babal'atu Israa'el lammiilee hidda sanyii Yihuudaan qaba jettuu baasaa turte. Gareen kun irra caalaan hidda hawaasa isaanii biyyoota lamaan keessa jiru wal barbaaduuf akka yeroo waraanaa duulan ta'uu baatus ammallee akkuma itti fufetti jira. Hawaasni Itoophiyaa hawaasa Israa'el keessatti makamuu isaaniitiin qormaattis ta'ee milkaa'inni isaan mudatee jira. Gama aadaa, dinagdee fi hawaasummaatiin Israa'el keessatti gumaacha guddaa kan qaban ta'us dhimmoonni akka loogii, sanyii fi garaagarummaan hawaasa dinagdee ammallee yaaddoodha. Biyyi lammiileen Itoophiyaan baay'inaan keessa jiraataniin sadarkaa 5ffaa irratti argamtu Kaanaadaadha. Kaanaadaan biyya godaantota Itoophiyaa 100,000tti tilmaamaman of keessaa qabdudha. Lammiileen Itoophiyaa hedduun carraa barnootaa fi hojiif gara Kaanaadaatti godaanu. Kaanaadaatti lakkoofsi hawaasa diyaaspooraa Itoophiyaa haalaan guddachaa kan jiru yoo ta'u, lammiileen Itoophiyaa hedduun dameelee adda addaa kanneen akka eegumsa fayyaa, barnootaa fi faayinaansii dabalatee hojii adda addaa irratti hirmaataa jiru.
Kana malees biyyoonni akka UK, Austraaliyaa, Norway fi Xaaliyaan, Swiidin fi Jarman dabalatee kanneen lammiileen Itoophiyaa hedduun keessa jiraatanidha. Biyyoota Afrikaa keessaa kanneen akka Afrikaa Kibbaa fi Keeniyaa faas eeruun ni danda'ama. Biyyoota kanneen keessatti lammiileen Itoophiyaa irra caalaan carraa barnootaa fi hojii fooyyee qabu barbaaduuf gara biyyoota kanneenitti kan godaanan ta'uun ragaaleen argaman ni mul'isu. Kana malees biyyoonni kunneen biyyoota lakkoofsi hawaasa diyaaspooraa Itoophiyaa keessatti guddachaa jirudha. Kana jechuun lammiileen kallattiin gara biyyoota kanaa imalaniin alaa dhaloonni tokkoffaan lammaffaan keessatti kan wal horanii hawaasummaa uumaa jiranidha jechuudha. Ragaawwan kanaa olitti eeraman tilmaamaa dhaabbilee garaagaraa waan ta'eef garaagarummaa qabaachuu danda'u. Kana malees lakkoofsi kun godaantota kallattiin Itoophiyaa irraa gara biyyoota kanneenii godaanan immoo kanneen achitti dhalatanillee kan dabalatu ta'uu kanneen adda hin bayinii fi irratti qorannoo barbaadu akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. BBCtu gabaasa. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Du'ee yoomachi nafee du'aa ka'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Du'ee yoomachi nafee du'aa ka'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Du'ee yoomachi nafee du'aa ka'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Du'ee yoomachi nafee du'aa ka'e. Du'aa keenya du'e ofii fudhate gatii cubbuu keenya hundumaa fiite qomoo ormaa turre ni nu filate lammiilee waaqarra nu dabalate. Olaaraaraati Yesuus olaaraaraa isa fannoo baate dhiibee garaa. Olaaraaraati Yesuus olaaraaraa. Olaa dhiifamaati Yesuus olaa dhiifamaa karaa isaatiin jireenyatu argama. Olaa dhiifamaati Yesuus olaa dhiifamaa karaa isaatiin jireenyatu argama. Ba'aa gurguddaa baachuu namaatu cubbuu dhiiga ofii baasuun ulfaatu nuti waaqanneen lubbuu isaa hiiree du'aaf baadisaarraa ofiif nu fuuree. Ba'aa gurguddaa baachuu namaatu cubbuu dhiiga ofii baasuun ulfaatu nuti waaqanneen lubbuu isaa hiiree du'aaf baadisaarraa ofiif nu fuuree. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Du'ee yoomachi nafee du'aa ka'e. Waggaa cubbuu keenya nurraa tarsaasee ifa bara baraa keessa nu jiraachise. Angafni nagaa inni Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Du'ee yoomachi nafee du'aa ka'e. Harki si daachee hin qabne hin dandeenye dhufuun fayyina keenya galma hin geenye. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Angafni nagaa inni fannoof ba'e. Du'ee yoomachi nafee du'aa ka'e.
isaa nurraa calaase. Hangafni nagaa inni fannoos ba'ee hangafni nagaa inni fannoos ba'ee du'ee yoomatti nafee du'aa ka'ee. Inifee dukkanni keenya bitamnee garboomu keenya cubbuu fi adaba isaarraa Yesuusin qabanne toorraa. Inifee dukkanni keenya bitamnee garboomu keenya cubbuu fi adaba isaarraa Yesuusin qabanne toorraa. Egaan daawwattoota keenya qophiin yeroo kanaaf qabannee dhiyaannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Qophii keenya walakkaatti kan nutti dabalamtan chaanaalii keenya subscribe, like gochuu hin dagatina. Sa'aatotaan booda hanga walitti deebinutti nagaan tura.